Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirto baga jiraatanii har'a geessan kabajamtoota keenya har'a barnoota imo gruupii jechuudha. Haala kamiin maqaa warri barattoota maqaa haala itti yaaman jechuudha karaa sablaa ta'een jechuudha. Isinii qabadee dhufeetiin jira yeroo gabaabduu tokkotti jechuudha. Kanaaf nu faana tura ammoo jechuudha. Waan ajaa'iba isinitti ta'u gibbii kana keessa jechuudha nama 4-5 wayii jira garuu jechuudha viidiyoon waraabu nama 5 kana malee nama tokko gadi ba'an jiru maaliif jennaan kanaafuu qaarsaati darbaan jeebar ofirraa karaa bakka hundatti faffacaasuu qabdan sheer godhaati amma viidiyoon halkan kana gadhiise jechuudha ganama yeroon ka'ee ilaalee kunoo ulaaruma dura jira jechuudha yoo warruma mana kana keessa wajji gallu qofa bira dhaqa malee nama tokko bira dhaqaa hin jiru kun rakkoo keessanirraa jechuudha. Kanaafuu viidiyoo mimmiidhagaa isinii waraaba waan ta'eef sheer gochuun dagatina kooppi liinkii itti muddaa laayikii kanaafuu jechuudha amma gabaabumatti karaa barnootaadhaan isin dabarsa. Bilbila keenyarraa jechuudha malee aappii imoo yeroo maqaa yaamnu jechuudha yeroo maqaa yaamtanii aappii imoo keessanirra gadi tuqattan jechuudha karaa gabaabduudhaan aappii imoo keessanirra gadi tuqattanii haala kana isinii fidaamee maqaa tanarratti tuqee irratti isin agarsiisu cheek isin godhu asirra jechuudha fakkeenyaaf asirra yeroo bakka kanarra tuqattanii gruupii irratti yaamuu barbaadan sanii jechuudha isinii haala kana yeroo tuqattan lakkoofsa kana hogguu kiiboordiin kun isinii dhufe lakkoofsa barreeffatan dura lakkoofsa barreessitaniiti lakkoofsa tokko yeroo barreessitan kuno bakka jela kana jechuudha jela kana bakka an tokko kana asmarra tuqattanii lama jettanii dura lakkoofsa barreeffattanii jechuudha lakkoofsa haala kanaan barreeffattanii haala kana jechuudha fakkeenyaaf aga 15 wayii yaamee isin agarsiisu meen haala kanaan jechuudha malee duba haala kanaan yeroo lakkoofsa barreessitanii kaatan amma maqaa yaamuutti seennaa jechuudha amma lakkoofsa haala kanaan barreeffanneerra waan ta'eef xiyyattii kun isii kana ol deebinee bakka lakkoofsa tokko tuqannee mire eegas jechuudha malee duba bakka tana bakka ashaangulitii kanarra tuqannaa jechuudha bakka ashaangulitii kanarra tuqattanii jala kanarraa jechuudha isin fakkeenyaaf jalqabaa asirra yoo isinii jiraate isin jechuudha haala kanaa warri fuuldura irratti hin bayiniif jechuudha warri isinu jechuudha nama yeroo baay'ee yaamu fuuldura irratti ba'a jechuudha raayitiin sunii fi eksiinii jechuudha kanaafuu jala kanarra laallee jechuudha haala kanaan harkifnee laalleeti as keessa barbaanna jechuudha as keessa barbaanneeti tokko yoo jiraate haala kanaan raayitii goonaa fi raayitii lama godhama jechuudha eegas booda asirra tuqannaa jechuudha lama hogguu jettu sammalee duuba akkas goota haala kanaa yaamtan jechuudha haala kanaa fakkeenyaaf yoo nama kalee jiru arrammoo hin jiru ta'e akkas gootanii haala kanaa yaamtan jechuudha haala kanaan ammallee duuba kaleen jira mire haala kanaa yaamtaa jechuudha kunoo haala kanaan jechuudha malee eksiin lama godhamu eksiin nama kaleessas arras hin jirre lama goota nama kaleessas arras hin jirre haala kanaan eenyu gootaa jechuudha haala kanaan eksii goota jechuudha lama jechuudha eksii goota san booda haala kanaan kanas raayitii goota haala kanaan yaamama jechuudha gabaabumatti yoo barbaadan wal keessa isin jechuudha haala isin akka isinitti toleeni tartiibni isaa akkamittiin gadi eenyu taa'ame haala kanaan itti guutuu jechuudha haala kanaan yaamtanii haguma 10 haati isinii adaabu bakka fakkeenya isaa eega barattaniifu ganaa isin dhibu waan ta'eef jechuudha haala kanaan egaa waamtanii jechuudha malee duba jela kanatti gaaga baga argamtanii nomination isin barreeffataniitiyyuu haala kanaan seef gootanii jechuudha kunoo waamamee jira maqaan yaamamee jira kanaafuu jechuudha waan nu dhaggeeffataniif baay'ee thank you isiniin jenna video share godhaa fi warra ammaan tana gruupii eegaluu fi warra jechuudha namni baay'eetiin beeku waan kana laabtuu fakkaata malee nama baay'eetiin beeku warri beektan illeen irra deebi'aa laala salaamu alaikum